Ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin. Bismillaahini jalqabaa maqaa rabbiitii jalqabni alhamdulillaahi ammas rabbii fagahu galanni waa hedduu nu qaanansiiftee bal'aadha kan kee rahmanni nu gootee ummata nabii ergama gaarii keessanii dhagaytiin itti amanne osoo ijaan hin argini faanuma isaanii hordofnaa qabanne sunnaa isaanii islaama tahuun keenyaahu badhaasa kennaa rahmaanii fiilee nu badhaase diinii rabbiin guddaan nu feenaanii fiilee nu badhaase diinii rabbiin guddaan nu feenaanii ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin። ከብዙ ዘመኖች በፊት አላህ ላከ ሙሐመድን የሚያስተምረን ነቢይ ቀጥተኛውን መንገድን ቁርአንን አውርዶባቸው እንዲያጠፋ ጥመትን ለዓለም ብርሃን አብርቶ ገፎ አነሳ ጽልመትን በቁርአን አለ ያይልን ሐሰቱን እና እውነትን ከሱ ነው የምንማረው የእስልምናን ሕይወትን መኖራችንም ለአላህ መሞታችንም እንደዛ ለአላህ ነው ሁሉም ነገር ዒባዳችንም ለሱ ነው። ለአላህ ነው ሁሉም ነገር ዒባዳችንም ለሱ ነው። Ifni arra kan nuuf ifeen siituu nuuf tahee sababa garsiisaa daandii sirriidha kan barsiisuu tahee abbaa jazaa kee rabbiin haa godhu rabbiin milkii biyya lamaa yaa ustaazi awwal jamaal galanni kan kee yoom dhumaa ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin. ቁርአን የአላህ ቃሉ ነው፣ አላህ ያወረደው ከላይ፣ እሱ ሙዕጂዛ ነው ሁሉም፣ አልተገኘም የሱ መሳይ። አላህ ለግዘን ችሮታን ሽልማት አርጎ ከሰማይ፣ በኢማን ልብን አስፍቶ ሚያሰምር የኛ ጸባይ፣ ለሰላም ለደስታ ሕይወት ምቹ የሆነ ተስማሚ፣ የቅያማ ቀን ምስክር እኛ ሽምግልና ቁዋ። እሱ አጥብቀን እንያዝ፣ መላ ሕይወትን ያበራል። ከሱ ጋር ቅርበት ከኖረን ቀልባችን ኢማን ያፈራል። ከሱ ጋር ቅርበት የኖራን ቀልባችን ኢማን ያፈራል። እሱ ያወቀ ሰው እኮ አላህን አውቆ ይፈራል። እሱ ያወቀ ሰው እኮ አላህን አውቆ ይፈራል። Ifa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu, jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu, seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin, caayaa qur'aanaa barsiiftuu yaa markaza nuurul yaqiin. Seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin, caayaa qur'aanaa barsiiftuu yaa markaza nuurul yaqiin. Qabattan karaa sirriidha yaa barattoota diin keenyaa, waan itti jirtan tanaatu mi'eessa jiruuf jireenya. Boota mijooytuu dhuftanii leenjifamuuf seentan, caayaa tan ittiin qajeelfamtanii ittiin milkooytan gaabayaa. Qabsoo jabduurraa jirtanii jabaadhaa yaa ilmaan ayyaa, barattoota diin jajjabeen oomisha bareechuu biyyaa. Diin rabbii jabeeysaa qabaa, jiraachuuf jiruu nagayaa. Rabbiin isin haa milkeessu, isiniif arjoome fayyaa. Rabbiin isin haa milkeessu, isiniif arjoome fayyaa. Ifni arra kan nuuf ife siituu nuuf tahee sababaa, garsiisaa daandii sirriidha kan barsiisuu tahee abbaa. Jazaa kee rabbiin haa godhu, rabbiin milkii biyya lamaa. Yaa ustaazii Awwal Jamaal, galanni kan kee yoom dhumaa? Yaa ustaazii Awwal Jamaal, galanni kan kee yoom dhumaa? Ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu, jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu, seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin, caayaa qur'aanaa barsiiftuu yaa markaza nuurul yaqiin. Seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin, caayaa qur'aanaa barsiiftuu yaa markaza nuurul yaqiin። የዛሬ ደስታ ልዩ ነው፣ የዲናችን በመሆኑ ትልቅ ደስታ ይሰማናል። ዛሬ ደረሰልን ቀኑ፣ የእውቀት ቡድን ተማሪ እምነታቸውን ልማሩ፣ ባገኙት እድል ተጠቅመው የዲንን እውቀት ተጋሩ። ይሄንን ደስታ ለመስማት ሲጠባበቁ ነበሩ። ሌሊትም ቀንም ተምሮ ብቸኝነትን ሳይፈሩ፣ ያለፉበት ሀሳባቸው ሳመረ ፍሬም አፈራ። እንኳን ደስ አላችሁ ሁሉም፣ በርቱና ሁኑ ጠንካራ። እንኳን ደስ አላችሁ ሁሉም፣ በርቱና ሁኑ ጠንካራ። Galatoomaa namni hundi kan caayaa keessa wal gahee, kan wal faana deemaa ture, xiqqaanis guddaadha gahee, qixa sirriitiin bahachaa tan irra kaayamtee gahee, tajaajila gaarii kennee. Warri caayaaf humna tahe tokkummaan osoon jiraanne markazni silaa faca'e. Tokkummaa teessantu cimse itti fufsiisuu dandahe. Tokkummaa tanaatu humna tokkummaa jabeeysaa je'e jechaadha xumura kiyya dhamsa gola baadhee ka'e. Anilleen xumuruu kiyya dhamsa gola baadhee ka'e. Ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin. Seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin. Ifaa jireenyaa nuuf ibsu kan dhaaman qabne barayyuu jaarraalee hedduu lakkaawee ifee wal gahee bakkayyuu seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin. Seera daandii jiru teenyaa tolchee nu bareechuu haqqiin caayaa qur'aanaa barsiiftu yaa markaza nuurul yaqiin.